Ustaad Ammaar kiyya carraa manaan kennina alheddu seenee bahee sila maal jechuu. Yoo nagariin naan jedha maaliif turte barreessaa. Beekadhaa ammootiyyuu mataa keessa isin dhahee gaggeessaa jaladheessa gaggeessaan kenna wallaahi. Gaggeessaan kenna bara mana bareedaa qaba ana bootaan nagaha. Yoo barbaachisaa ta'e jiruu kiyya guutuyyuu gaggeessaan na danda'a. Gaggeessaa kiyya qaalii baay'ee mallee hin turre bardeeme Ameerikaa. Amma baay'ee koofeera miilaa namannaa dhiqaa. Kaalsiin xiyya tokkotti hin beekaa $100. Yoo nagariin na se'a waan ibsadhu soolaara jiran. Bilbila Itoophiyaa kan bilbila yoo argu quufuma bira taree silkii sanuu ni darbu. Warra Itoophiyaadhaa argaa isaanii fedhu. Yoo barbaachisaa ta'e gaggeessammaan kennayyuu waan fedhe naanaa jedhu har'a dhugaa rabbi. Amma baay'ee quufeera olii gattas naanna'a. Akka baajaajii fe'aa karaa tokko bichaarra yeroo 10 naanna'a. Uffanni koos baay'eedha daqiiqaadhaan jijjiira barkan fedhe uffadha. Warra Itoophiyaa fa'aa hunda jaraatu uffadha. Jiruu waan natti toleef tiiktookii bichaa banee viidiyoo magadhiisa. Jazbaallee hin jedhinaa guyyaa fa'aa ol galee algaa gubbaadha ciisa. Eenyuun narraa hubata qaroon rabbi bilcheesse. Kallattiin dubbachuudhaaf waa hedduun na daangesse. Qaruuteen ni hubata waan ani itti akeeku. Gariin gadiin xiinxallu bilaasha kolfeeseeku. Beeytuu bada jarana sooqii wahii gurguruuf mana kennatti dhaabe. Ji'a tokko songahi waa hedduu isaa gaabbe. Maal taate naan jettanii? Ummanni waa gurguree birrii walitti kuusa. An shamarran yoo arge haana jaalattu jedhee shaantaa keessi si buusa. Yoo jarri na gaafatan narraa bitatuuf faanta. Ani birriin maletti guutee kennaaf barshaanta. Yoo jarri na gaafatan bitatuuf ananaasi. Toluma jaraa kennee jedhaanis na obaasi. Yoo na gaafatan faa keessattuu barmiriinda. Inni sirri bareeda achumaan tokko qabdee boqomallee cidhiinta. Silaa yoo isiin dhuftee na gaafattu faa keekii. Anammoo isiin jedha keekii tola sii kenna meena laaliiti seeqii. Waan isin ajaa'ibu himuullee nan qaanfadhe. Torbee tokko soncaaleen bilbila shamarranii 50 ol qabadhe. Gariin faa dhufteetiin na gaafatti timira. Ani immoo fuula laalee eebanni ma bareeddaatti dhugumaan qishira. Takka inumaa na dhuftee naan jette lubbuu lafe. Akka gaafa saniitii torban osoo waan nyaatiin akka dhaabadhee nafe. Sanuu badda jaran sagalee shamarranii miira keessa si seensisa. Rabbummaan si haa tiisu jedhaatii na eebbisa. Wanni akkaan na kasaarse geelee bareedduu wahii. Akbar akara maashaallah. Waan akkaan na kasaarse yaa Ustaad Ammaar kiyya geelee wahii tan qaba geelee bareedduu wahii tanan jaaladhu jira. Laftummaan tun bariinaan isiillee gadi teettu fiigaa dhufti na bira. Namni alaa ammootu baraanu si hafira. Yoo isiin natti dhuftu waa gurguruu hin danda'u. Homa suuqii jiru faa hin jiru namaan jedha imanarraa haa bahu. Akkasumatti turee gaafa ji'a tokkodhaa dhahee kaalkuleetara. Bu'aa argadhee irra kasaaraa kiyyattara. Birriin ani ittiin bane qarshii 900 tan tola namaa kenne irratti naa dabali. Akkasitti kasaaree amma harka maradhe. Garuu arraba namas baay'ee tokko horadhe. Gariin namaa naan jedha bada jazbaa'ee abda. Lukkuma koltuu wahimee amma mana qabda. Ummanni barnaan jedha wanta biraatii miti mee ima qabda lilmoo. Dhuguma jedhanillee anis takkuma qabatan gaangee wahii ilmoo. Hundaafuu annan obsaa mee nyaata sinii fidaa daddafaatii wal waama. Kophaadhaan fida gariin hin nyaata jennaan jaran akka makiina hama. Nama sama wallee rakko. Gariin namaa keessattuu wayitati takka fuutu inni 10 hin gahe. Yoo lama fuudhuuf deemtu inni si jalaa bitee harka dhiqatuu bahe yaada. Buddeena tokko guutuu yeroo lamatti maraa bada jarana. Buddeena tokko guutuu yeroo lamatti maraa. Carraan nama akkasii yoo waliin si nyaachisu jalqabu man sabbara. Isa akkasii sana barri illeetti cufaa dhugaa rabbi maal gonaree darra. Hundi keessanuu seenaa babal'ifadhaa ta'a. Garuu warri abuudhaa teessoo biraa hin qabnu dumbushee teessan fuudhaafuma irra kaa'ama. Isii baatu hin dandeenye maal baattan. Gaaddisa Quraanaa jirra. Gaaddisa Quraanaa jirra nuuf taasisan simannaa. Gaaddisa Quraanaa taa'amee rakkoo maal himannaa. Hundaanuuf qopheessanii eeyyeen kunoo irbaata. Akkamumaan dandeette mi'arra asii baata. Garuu waan isin dhibu warri markata kanaa nyaanni baay'ee mi'aawu soo giddatu hanqate. Arra Ustaadas linkeen qaada sii kenna darbate arra dhugaa rabbi. Warri gaaddisa Qur'aanaa yoo isaan irra kaan jiran eelee faaraa. Walakkamatti cabte nyaanni harkaa ta'e daaraa jedhaa jiran. Tan eeleen harkaa cabte maqaan isiidhaaf haate. Silaantu mu'eeda beekattee asii baadarra hin jirtu reefu jallaalee. Shaayii hojjechuuf jecha yoo bishaan itti naqan sunsumni harkaa socho'ee shaayiin lafatti tarte maganii kun hin magan. Tan shaayiin harkaa jeeyidee maqaan isii sabboontu.
kottumati nurra baasa ala tette abottu takkas buna kan naqxe maqaan isii Samiira yoo hin sobde naan jettan mee gaafadha Amiira jedhana takkas waxii hojjettee jalaa gajjiide jedhan maqaan isii Siifanii abbootuni daa'ima osoo hima dhiisanii tuqinaa tana dhiisa takkas marqa marquudhaaf ooyiteetti yoo ijjatte qixxeetti addaan buufte maqaan isii Barattu walaluma haa geessu qooyi gadi siif bu'a waagaa kee ni argattu takkallee buna kaahuuf eelee gubbaatti naqxee yoo isin irraa fuutu bunni gubatee jira maqaan isii Haliima abboo yoo ani sobe uffanni isiin godhatte abaayaan isii diimaa jedhana takkas ruuza hojjette yoo isin nutti fiddu ruusni homaan bilchaanne tan akkas nu goote sun maqaan isii Aaliyaa abboo adaraasirra yaa ustadha marqiyya qabaa nurraa riyaatan takka bichaatu akkaan marqisii bareechise maqaan isii Aziiza abboo tana ol waamaa giiftii itti gadhiisa tan sirritti hojjette takkas maqaan Timira walalumaan geessu isaanii wayii qabadhee amma dhufa sibira Aisha faa jedhan warri sirritti hojjetu rafiyyaadhaan muraada isiin hundaa haa ga'u garuu wayti siif fiddu buddee walakkaa malee sittiin guddistu jedhan akkisunis hin ta'u maal walakkaa maal jechuudha sir kanaafuu arras taa'uun hedduu nama dabbara abboo ofirraa galaa nyaata sima sabbara nyaanni isaanii gasseenu coggaarraa isin cira nutti illee mufattina ofirraa galaa fira isiniin hin jennu eegaa addisa qur'aanaa jirra amma sirra deebinee ni jenna jirra Ustaaz Asladdiinitu bu'uura isaa tolche bakka malee deemurraa miira keenya nu oolche facaasaa diinii rabbii yaa ijaaraa dhaloota bakki silaasii malu makka madiinaa bootaan leencaan nuuf ijaarame yaa Ustaaz Asladdiin goota bashaashaa namaa gaarumminna isaatiifuu maaltutti yaada hamaa qaroo namaa yaaduudhaan hin qabne bargita Ustaaz Asladdiin kan koo maaluma kan koo si fida garuu mee jiddumaanuu yaa Ustaaz Asladdiin kenna dhiifamallee siin jecha waa uf jalaa qabdan moodduma teessan bichaa rabbi jedha adduma jirta himaan garami singilii ta'uu kunoo anuu argo mallattoon keessanillee akka malee qallattu dhugaa rabbi arri fuudhe kuni furdata bara kana lakkisaa fuudhaa ustaadii qorra singilummaa sallakkaa ofirraa kaasi wallahi Ustaaz Asladdiin kanaaf boda gaggeessaa kiyya nan kennaaf obboleetti bareedduu wahii qabna wallahi sirri batteetti kanaafuu mee yoo yaadan teekistiin barreessa kan akka keetii kana isa argachuuf beekaa hundumaa itti dheessaa yoon garuu mee ustaadonni maaf abuuf hin jettan umrii keessa yoo laalan ijoollee mafakkaattan dhugaa rabbi fuula yoo isin laalan aannan caalaa addaattan ufii adduma teessan marattaniitiin raftan kophama keessan eeyyen algaa keessanis haftan abuufiin jettanii maamila shamarranii maaliif ofirraa hiitan shamarran teenna immoo maaliif nu jalaa miitan meeqatu sin jaallatee maqama abuu kanaaf sin gaafatu sodaate meeqatu yoona kanaaf liiftiin markataa baate Ustaaz Asladdiinii koo maalumatu si dhibe maaf dumbushee boreeda wahii ufitti hin fuune isin singilii taanaa yoona hedduun miidhame lubbuu yooniif hin duunellee kanaafuu yaa ustaadii ittuman siif akeeka nama bultiin jaarratiin jireenya isaa deega my teacher light of my way you turning my dark lights into day. With patient, hurting, caring eyes, you helping my small dreams along its ride. You gave me words when I was weak. You helping me learning how I should speak. You never taught, you never turned from every mistake. Lesson learned. You taught me more than a book and pen. You taught me how to stand as men. In market, you stood come wise with truth and hope in your eyes. Your voice was soft, your mind was deep. Your promises you always keep. You showed me that success needs praying. That rains must fall before the grain. You say be patient, do not fear. Your future bright is drawing near. When I was lost, you were my guide. You walked with me, stayed by my side. You gave me fraud. You asked no pay. Yet shape the world in silent way. You chuck my brick, your book, my clothes. But why you plant forever, God? Your words remain inside my soul. They guide my steps. They make me whole. They warned us when our steps went wrong. It made our faith in manners strong. Oh Allah, reward them for each hour, for every day, for all their power. Forgive their faults, increase their light, and rise their ranks to endless height. So from our souls, from deep inside, we say Jadakallah khaira with pride. Teachers, please accept our thanks. May Allah bless you, Ustad Asli, with our thanks. Ya Ustad Asladdiin ko maaltu sirraa hafere kunuatu jabala. Bareedumni kee ammas guyyaa guyyaan dabala. Qophiin kee narraadhaa kan nuti asii wal geenna. Mee kanatti aansee waa xiqqoon dubbadhaa sirriin na caqasaa warri alaaf keessaa sirriin na caqasaa warri alaaf keessaa. Markazni baay'atee jira jettanii maa gugumtuu gatii tokko malee ka ijaarame hin jiru.
karaa dhabeeti malee garaa dhabeeti miti kana beeki yaa tiru sababa tokko malee kan dhalate islaama keessa hin jiru amantii ufiif qicatee orma fammaaree laatu amantii osoo qabu akka hiyyeessaa fakkaatu amantiin koo islaamni dhiibbaaf dhiittaa dandahee malee itti tollaan miti kan jiraatee akka gahee galata ergamaa rabbiif galata sahaabaa isaanii bar diiniin islaamaa yoom waan salphaa tahee isa asiin ga'uuf lubbumee qabbahee diini sahaabotaa hedduun dhangala'ee lafee muslimtoota hedduun itti cabe teknoolojii jechuun meeshaa qara lamaa yookaan si mura yookaan si mura kanatu adawwii kenna garaa gubaa markaza jabeessuun cimee itti kufa markaza jabeessuun cimee itti kufa abbootii markazaa gaafii isinii qaba waca bitaaf mirgaa hedduu dhageettanii markaza cufuudhaaf karoora qabdanii markaza cufuudhaaf karoora qabdanii lakkiitun hin taatu antanan fudhadhu dhaloota jaamsuudhaa akkitti hubadhu dhaloota jaamsuudhaa akkitti hubadhu duulli kana kono gawe Allahu akbar wow hamile duulli feesbuukii fi tiktookiin banamee markaza balleessuuf waan meeqa godhamee markaza balleessuuf waan meeqa godhamee tiktookii gubbattuu waan meeqa godhamaa huccuu baafatanii qullaa dhaabbatanii yoom takkaa waa jedhan komii dhageettanii yoom takkaa waa jedhan komii dhageettanii shira diinaa ta'uu martuu hubattanii ustaazotiin kennas dura dhaabbattanii rabbii guddaa gaditti hedduu nutti cabdanii salphinaan oolchitan mataa onnu qabdanii bokkuu akka biyyaatti muslimtootatti dhufee isintuu nu baraarin waliin kufee ka'ee isin ustaazotaaf shirri diinaa kasaaree hojii eegaltaniirtu dubbii miti kan gochaa akkanaan itti fufaa waan dabe maraa tolchaa ummataaf dhaabbattanii falmuun haqa keessanii eeyyan bakkuma gaarii isiniif malu teessan isiniin boonna dhugaa muraada isiniif haa guutu kan hamaa keessan feetus boollan baane haa buutu ustaazotii qaqqaalii markaza garagaraa cunqursaa maraa mooyaa muddatta akka garaa ergaa kiyya har'aa asumattan dhaabaa waan na dhageeffattaniif martuu galatooma